Tattaaffii godhuun nurra jira. Duuba guyyaa cufa, ما من يوم يصبح فيه العباد إلا وملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. Rasuulli akkana jedhan صلى الله عليه وسلم: mara guyyaatu guyyama Rabbii uumate kana, ka namni ganamatti seenu, ka aduun baatee namni aduu argee bariisifatu, guyyama cufaayyuu إلا وملكان ينزلان, malaayikota lamatu Rabbi biraa dachii tanatti ergaa cimtuu qabatanii gabbu'ayya. Kadhaa cimtuu, du'aa'ii bareeddu, kun du'aa'ii hamtuu qabatee gabbu'a. Du'aa'iin lamuma takka, waan gaariin eebbisa, tokko waan hamtuun eebbisa. Sharri waa eebbitu tun marruu malaayika, عباد مكرمون, jara Rabbiin kamajee, kamajaa itti kennee, ragaa bahee fi yeroo tokkollee isaanii ajaja kiyyaan faallessani jedhee Rabbiin isaanii ragaa bahe santu gabbu'a jedhan. Malaayikaan lama, tokkoon eebbisaa, tokko hin abaara. Tokko maal jedhan? Tokko hin eebbisaa, tokko dubbanna, tokko hin eebbisaa, tokko maal jedhan? Diidan bakka tan. Tokko hin eebbisaa, tokko maal ta'a? Hin abaara, hin abaara, hin abaara. Tokko ammoo hoo jedhan maal godhu? Yaa Rabbi, ka eebbisan warra du'aa'iin guddoon malaayikichi eebbisu dhaqqabdu nu maraanaaf isinillee Rabbi haa godhu. Aamiin, aamiin. Tokko akki jedhu: ganama Rabbi lallabni isa, kadhaan isa, warwaanni isa: اللهم أعط منفقا خلفا. يا ربي، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، nama qabeenya isaa keessaa waa baasee kenne, siif jecha ka kenne, mana keetiif ka kenne, hajaa muslimootaatiif ka kenne, ka rakkataa kenne, ka waan maskiinaa kenne, ka yataamaa kenne, namuma waa kenne cufaayyuu, yaa Rabbi, bakka naa buusif jedhee kadhate. Yaa Rabbi, bakka naa buusif. Wanni bakka bu'aatun maal biyya? Yaa Rabbi, bakka naa buusif. Qabeenya inni kenne sanirra ka barakaa qabu bakka naa buusif. Fayyaa qaamaa qalbii bakka naa buusif. Qajeelluma ilmaanii bakka naa buusif. Tolinna warra lamaanii bakka naa buusif. Ilmii bareedduu bakka naa buusif, bakka naa buusif jedha waan gaarii. اللهم أعط منفقا خلفا. Yaa Rabbii kiyya, nama waa kenne bakka naa buusi jedha. Wanni bakka bu'aatun hedduu, qabeenya kana qofaan. Waan gaarii cufa bakka naa buusiif. Rabbii kiyya, inni qabeenya ifirraa fuudhee kenne, siif kenne, si duratti argatu, guyyaa aakiraa sanii galata isii argatuuf kenne, yaa Rabbi, bakka naa buusiif jedhee Rabbitti warwaata jedhan. Garii warra salafaa gizee hadiisa kana dhagaye, akka guyyaa maraa du'aa'in malaayikaa na jalaan dabarre yookaan na jalaa kunne jedhee nama xixiqqeessee waa kennu jira jedhan. Ganamu waa har'allee argadhee mi'an bara hin kennu, borillee yoo lafti baata borillee argadhee hin kennu, iftaanillee yoo hima kennu, iftaani taanillee yoo. Warra salafarraa nama akkanatti du'aa'in malaayikaatun guyyama tokko guyyaa haga addunyaarra jiru na jalaan dabrin jedhee namuma kennu jira jedhan sadaqa. ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. يا ربي كيا، nama kennuu dide, nama qabeenya qabatee taa'uun. Ka inni hin kennine bakka hajaan muslimni itti qaburraa qabatee taa'uun, ha zakaa Rabbiin irratti waajiba godhe qabatee taa'uun, ha inni hin baafne irra yaa Rabbi waan jalaa balleessituu qabeenya san itti naa ergi, itti naa ergi jedhe ganamuu abaara jedhan. Ganamuu abaara jedhan malaa'ikaan obboloonni Muhammad akkana jedhan. Duuba sadaqaani kennannu nama sadaqaa kennate eebba as minbara kanarraa eebbisaniimi. Warra kanarra cimaa tahe, warra asii waa kadhatu kanarra Rabbiin filate, Rabbiin ergate, du'aa'imatti Rabbiin isaan godheetu kadhataafi. Kanaafi guyyaan borii guyyaa inshaa Allahu du'aa'ii tana fuudhuu fi malaayikatii fi ta abbootatii fi ta sheekotallee fuunu jennee shabaanne edana mari'anne Rabbii keenna kadhanne, ifittillee kadhanne, qabeennattillee kadhanne, waan qabnu binu Abbaas irraa in baafna. Masjida lallabe kana, masjida deynin na guddatte jedhee iyye kana irraa baafna inshaa Allah. Sagriini haga humna ifii dorrobdi jedhan. Waan humna teenna goonee waan kaan Rabbii keenna itti kadhanna inshaa Allah. Mee inshaa Allah jedha. Hin dhageenyuma. Hin dhageenye. Inshaa Allah. Inshaa Allah. Bor bi'iznillaahi namni marruu lallaba walii dabarsa aduu kennites Rabbiin si kennu jira. Baatii jaha dura waa kenne, waggaa dabrellee waa kenne hin jedhin, lubbuun akkas jedhi namaan jetti. Rabbilleen hin kenne nu. Ji'uma kana keessa sheeka yeroo lama nu kenne. Torbaan lamaanii tokko nu kenne, torbaan lamaanii tokko nu kenne, ji'uma kana keessa lama fuudha warri dalagu. Abboonni ammoo xuurata nyaatanilleen yeroo takka ji'a maraa fuudhan. Namni qullaa jiru hin jiru. Nama reef dhufee magaalaa tana haarawa ka dalagaa hin qabatin yoo taate malee, namni Rabbi biraa rizqiin adada ji'aatiin isa hin seenne tokko hin jiru obboloowwan. Tokko hin jiru. Achuma kennan. Numa dura achiif dura ergine malee homaa nurraa hin banne. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Waan isin kennattan jedha Rabbiin. Wahirraa waan isin diqqaattu guddattu waan isin kennattan. Waan isin kennattanii wamaa anfaqtum waan isin kennattan. Min shay'in wahirra waan diqqoo kennitee guddoo tahe kennitee an bakka buusa jedha Rabbal Aalamiin. Amana. Yaqqansa namni kennee kasaare jedhu takkaan dhageenne. Minisootaa tana keessatti dhihoo tana ajaba isinitiif. Wallaahi ajaba. Masjida keenna tawfiiqii kana keessatti baatii 4 wal jala fundraisingii goone. Fundraisingii goone. Hawaasni kun ammana. Ifirraa nuun lolinaa jennee sodaatatuma goone, ji'a kaanillee itti muu warwaan. Wallaahi ajaa'iba, awwala hulaa gizee bannu gurbaan tokko Rabbi rahmata haa godhuufi Misisippitti if darbee gara jiru July moo Augustii kana keessa gara $150,000 moo 60 guurame markaza san keessatti. Mucayyoon takka ni yaadattan, biyyarraa dhufte, ta abbaan warra isii bishaan danfaa itti naqee fi zayitii danfituu itti naqee, wallaahu alam, fuulli isii hin jiru. Fidanii oofisan maanguddoon naaf fidde. Hojiima tokko dura goonee maal ta'a? Godhuu qabna. Rabbi arja. Jummarra dhaabannee mucayyoo sanii qaamni kee cabee keessi kee sin cabini hamilee argadhu goone ji'atti aanullee. Kara $15,000 Rabbi nu waffaqee walitti qabna, guyyaan guyyama juma bari juma tokko juma lama ka walitti aanu. Dhiyoo tana warri biyya Ingiliz hin beeytanii masjida fuune jedhanii masjida san isin ijaan gartanii maanguddoo nama sadihi nuti erganii baatii takka achuma nu bira ta'an masjida keessa. Ummata dubbatuu sodaanne. Wanni feete haa dhuftu, qabdaniin kennitanii dhabdaniin dhiiftanii jennee 70,000 ol guurre ummata isaa. 75,000, 80n qajeelche. 70,000n Masjid Tawfiiq san keessatti 80n qajeelche. Yoo nuti isaanirraa ji'a Noovembarii keessa baanee, tiimiin Islaamaa ji'a 2 qofa waan kafalannu qabna, akkaawuntii homaa hin qabnu jedhanii akkanuma nu dhufan. Godhaa abboo, Rabbiin waan qabu qaba. Wallaahi godhaa jedhe. Disembarii kana keessa dib jennee goone. Binu Abbaas illee yoo Januwaarii kana keessa isinii goone hoo. Takbiir! Kanallee takbiir hin jettanii? Takbiir! In goona. Hin goona. Ummanni duraan waggaa 2 irraa goona, amma ji'a ji'aa yoo fundraisingii irraa goone wayyaan wama argatu san irraa kenna. Takkaa nun hongessin. 15,020 kana ol kaanee takkaa irraa hin dhabne. Baatii 4 kan isinii hime kun baatii 4 wal jala fundraisingii masjida san masjida birootii bar goone wallah. Inshallah osoo masjidni Binu Abbas kuni, Binu Abbas Masjid in trouble, save the house of Allah kana qabattanii dhuftanii muusii jiran. Eh? Yaa jarana, makiinama job gigigii lallaaftuu jettu sanillee osoo isinii kenninemu. Laaftuma san osoo isinii gurgurranneemu haqiiqaa qullaan galtan. Haqiiqaa qullaan galtan. Bi'iznillah. Kanaaf ammallee jam'aan kun tattaaffii godhanii nu bira dhufanii nuttillee waraqaa kennanii, ammoo deebiin heddummaattee suni asiin isin eey bi'iznillaahi guyyaa isaan nu dhufanii jara kana qullaan deebifnu, hawaasallee waan dubbifnu jennee fuunee Haaji Abdusamaditti waa kenne. Isinitti himna, harki tawfiiqa suma jira ammallee. Akkanaami Haaji Samad hagami siyon maal jedhan? 20,000, 20,000. Waan birallee dadhabnu 20,000 san borganama ol baanne isinirra jennee achirra 21 jennee fundraisingii haasitan. Takbiir! Lallaaftan wallah har'a. Takbiir! 20 isaan namumarra Haaji Abdusamad as dhuftanii mana Rabbiitii baatanii dubbiin wal haa qadhabdullee, dubbiin akka feete wal haa gootullee, bor kafalla, deynin deynima jennee 20,000 nama tokko ka shabaabaa yaamee fuudhee isaanitti kenne. Bori 20 san fudhannee nu tawfiiqi Naasirii asirra 20 san fudhannee 21,000ffaa jennee fundraisingii achirraa aansine. Shee Abdusamad, maal jettan? Allahu akbar! Kanaafu insha Allah qopheessa. 20 sani nutu baatee galataani biyya jirru sani nu sodaachise. Masiin Ibnu Abbaas nutti haasa'ee sagalee nu dubbatee haga xiqqaa tokko malee deynii guddaa gubbarra jira. Simmarru 5 miliyoona bitamee moo 5 gadi moo 4 miliyoona bagam 600 maan dubbanne? 5 miliyoona jedha, 700 mi 700 sun 5 ol tarraan 700. 5 miliyoona, 5 miliyoona. Masjidni irra guddaan Minisootaa keessatti ka dhaabate Masjid Toohiid 3.2 bitan, 3,200,000 bitan. Bakka guddoo square feetii 110,000, 100,000 square feetii 10 takkaan garrere ha 5 miliyoona bari hin garre. Saniifu hin garre. Wannan jedhuuf kan waan biraatiin waan guddoo akka North Ameerikatti waan guddoo, waan Tawfiiq itti bitame, waan Toohiid itti bitame, waan Bilaal itti bitame, waan masjidni sadeen itti bitameeni markazni kun bitame. Biyya teessattu qaali, magaalaa tanatti akka malee qaali. Ol kaatu unuu akkas argattan. Amma yoo jettan 6 miliyoona hin dhabdan feetu. Haqiiqaa yoo taate amma achii as waan dabalu malee wanni hir'atu hin jirtu. Kanaaf obboloowwanii, namni as jirtan marruu boru xiqqaan guddaan dhugaa Rabbitti waa tokkollee من تصدق بعدل تمرة jedha Rasuul من كسب طيب لا يقبل الله إلا الطيب. فإن الله يقبلها بيمينه ثم يربيها كما يربي أحدكم فلوة حتى تكون مثل جبل أحد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Akkana jedha الرسول، akkana jedhan. Bori namni waan xiqqollee ta'u, yaa obbolowa, waan xiqqoo yoo jedhan rasuulli sadaqaa keessa gizee dubbatan, rasuulli من تصدق بعدل تمرة, namni hisaaba timira tokkoo sadaqate jedhan. Timira bakka biraa keessatti فاتقوا النار ولو بشق تمرة jedhan. Ibidda jahannam jalaa bahuu isin if eewala, osoo timira kana bakka lama gargar baaftanii cinaa sadaqattanii cinaa hambifattaniillee jedhe. Guyyaan borii guyyaa namni marru, mucaan miila lama qabu, ha ija lama qabu, ka gurra lama qabu marrinuu waa tokko binu Abbaas irraa deynii inni lallabate tana hin baasa jedha. Waa qabadhaa dhufaa, insha Allah, insha Allah. Mee insha Allah jenna, insha Allah. Namni hanga timira takkaa sadaqate, qabeenya ifirraa, qabeenya halaalarraa namni sadaqate, Rabbiin kenna waan halaalaa malee yoo sadaqatan namarraa hin qeebaluu. Nama waan hagasii sadaqate Allahan hin tuffatu jedhan rasuul. Mirgaan irraa fuudha, mirgaan irraa qeebala. Yoo haga timiraa san irraa fuudhe hagasit hin dhiisu jedhan, hin guddisa jedhan. Akka tokkoon keessan ilmoo farda fi okayee guddisutti sadaqaa haga timiraa guddisaaf jedhan. Doolaaruma keessa yoo bor 100 qabattanii dhuftan, yoo bor 1000 qabattanii dhuftan, irra diqqalleeni yoo 50 qabatee dhufe Rabbi ni guddisa jedhan. Kasbii halaalaa taanan guddisee guddisee gaara Uhud guyyaa qiyaamaa waan haga gaara Uhud gayu guddoo tokko miizaan akiraa keessi kaaya. Timira irraa kaadde haguma timiraa. Bor akkasin niyyadha. Guyyaa borii sadaqaan tiyya diqqooni Allahan naa guddise haga gaara Uhudiin naa gaya jechuu san niyyadha. Ulfinna masjida kanarra jiru, ba'aa irra jirtu tana xiqqollee taatu, xiqqumallee taatu, xiqqo hancufti galaana fidaasuma taati jedha. Wama xiqqollee taatu, yoo waan deynii achi baafne idaasama taatu, yoo duraanii miliyoonni 2 fi doolaarri 10 irra jiraate, 10 yoo irraa baafte miliyoona 2 jedhan. Ajaa'iba, miliyoona 2 jedhan. Tanaaf inshaallah guyyaa bor bi'iznillah warra birottillee nuu hima. Duraan kenna jettanillee hin hifatina. Adaduma nu kenninuun Allahan Rabbiin naasitti kenna. Waan nu quban qabne hedduu nu kenna, hedduu Rabbal Aalamiinni nu tiksa. Sadaqaan nu tiksa Rabbal Aalamiin. Waan qabdan mara niyyadhaa fida. Namni maatii isaa keessa dhibeen jiru, haruuhii isaa keessa dhibeen jiru, niyyadhu. Bor dawaa asii argadha, binu Abbaas irraa daynii kafalee ba'aa guddoo tanarraa fuudhee dhibeen jirtu sani, ta mana kiyya keessa jirtu, ta ruuhii tiyyarra jirtu, ta maatii kiyyarra jirtu, Rabbiin irraa haa fuudhuu niyyadhu. داووا مرضاكم بالصدقة jedhe rasuul. Rasuulli dhibamaa keessanii waldhaansa isaa barbaada. Akka dhibamaan keessan isinii fayyu fayyaa isaa barbaada sadaqatuun jedhe rasuulli صلى الله عليه وسلم. Laala, sadaqaani dhibee dadhaban, dhibeen sodaatan, dhibeen aalamni irraa sodaatu, ka abbaaf haadharraa sodaatan, amma zaman ammaa keessatti khatiirri ka akka kaansarii hin jiru. Dhibeen akka kaansarii hin jiru. Namni tokko gaaf tokko biyya keenya sanitti haadha ilmaanii takka bucheerii jedhanii, bakka foon itti gurguran jettii warri keenya bucheerii jedhanii. Maal jennaan, nu bakka foon itti gurguran san, bakka kun foon warri tokko dhaabatee kooskii xiqqoo takka banatee cicciru san maal jedhanii, bakka xiqqoo takka foon achi kaayatee miila lamaa sadi kee kaayatanii kiiloo warra nama gurguru sanii maanguddittii takka arge jedhe. Nama guddaa isiin. Foon kana keessa waan akka mooraa daddarbarree kiiloo irraan kaayani. Akkana daddarbu kana nama guddaa gugguurti jedhe. Kana gugguurti jedhe. Waan kana guurtee waliin qabatti jedhe isiin. Namni tokko duuba nama dhibee kaansarii qabu ajaa'iba. Doktorallee jala deemee dawalleen hin argamne, duuba jaartii tana ta foon funaantu waa lafaa guurtu arge jedhe. Isii waa lafaa guurtu argee itti goree, maali jennaan, bani ani ilmaan qaba, maatii hiyyeessanuhi, ijoolleen tun abbaan qabdu, foon danda'ee hin bitu, wama as jalaa kana gugguuree galagala bishaan foonima innuu foonu malee moorallee haa ta'u, bishaanuma foonii kan haa xiqqollee taatu ijoolleen tuni dhudhuydee ittiin naa bultu jedhee, waan akkanaa bakkuma foon itti gurguran waan daddarban kana irra deemee ganamaaf galgalallee funaannadha jetteen. Namicha butcherii foon gurguru sani ganama, rabbi haga hayaanni na jiru kiiloo takka takka foon ganamuu as dhufti isii tana naa kenni hisaaba kiyya irratti jedheen. Hedduu gammad, hedduu gammachuu isiin gammadne haga if wallaaltu takka gammadde jedha. Namni kun yoo himu gammadnee eebbiftee rabbi naa kadhattee, akkasitti hayyee rabbiin maraayyuu waan sirra jiru kasi yaachi sirra haa fuudhu jettee deemi jedhe. Namni kun baatii takka taa'ee, ani check-upii if godhuu fi hospitaala yoo an deebi'e, dhibeen kaleessa sirra jirtu kaansarii jedhan kuni dawaa akkam fudhatu, maal nyaatu, kiniin akkamitti nyaatu, dawaa akkamitti dhuyi, maal argatu, qaama kee keessaa dhibeen kunii bahe jedhanii naan jedhan jedhe obboloon. Namni kuni Sheekh Ummal jedhanii, zamanaan achi jiru keenyaa jiru sani qissaa tana khutbaa jummarratti obboloon. Maaliif? Rasuula keenya dhugaa dubbatan: داووا مرضاكم بالصدقة. Nama dhibamaa keessa ifii dhibamtus, namni sirraa dhibamus, sadaqaan dawaa taate irraa sadaqadha, niyyadha, in wal'aanamaa jedhan. Wallaahi rabbiin fayyise akkasiin. Isaan tokko lamaami, isaan tokko lamaami. Yoo haasofne, namni dhibame, namni rakkate ka sababaa sadaqaatiin faraja rabbi fideefi tokko lamaami. Kanaaf insha Allah obboloowwan, sanillee niyyadha. Bor likkii timiraa san rabbiin nuu guddisa, haga gaara Uhud rabbi biran nuu geetti. Duuba qabadha waan feetan, wama rabbi isinii laaffis. Masjida akkanatti warwaatu kana yoo 150,000 kennini, emergency appeal urgent need 150,000 jedhama. Ani dadhabetti hin beektanii, emergency jechuun maal jedhama afaan keenyatti? Hatattamatti iyyannoo isinii galfadha hawaasa jedha. Iyyannoo isinii galfadha, isinitti iyyadha, $150,000 hatattamatti fedha, akka hin fudhatamne, akka harkaa ummatatti hin deemine, akka kaniisatti an hin deebine, akka masjidarraa hin jijjiiramne. Emergency jedhama, hatattamatti jedha. Hatattama jedhama sin kanuma jedhaa mire, hatattama waan qaba qabuu miti jechuudha. Kanaaf inshaallah guddaa rabbii fida. Warri biyya Ingilizii sun maanguddoon gizee nu bira dhuftu $85,000 waan walitti qabanne kenninee, 850,000n signii godhan. Baatii 2 keessatti hin kafalla jedhanii bar waa hun qabanii. Sheeyni yeroo hedduu dhaqan 85,000 down paymentii jedhanii kennanii, baatii hagamii? Baatii 2, baatii 2 hin kafal bar. 85,000 kana kanaa yoo xiqqaatte waggaa 6 yookaan 7 walii qabanii beeka hagana argatu waggaa 6. Sheeyni yeroo lama moo sadii achitti deebi'an. Waggaa 5, waggaa 6 walitti qaban. Isaanii 85 gara waggaa shanii wali qabetu ni kafalla jedhanii 850,000 saayinii godhan. Tokkoma saayinii godhu. Maali nama tokko imaama masjida tokkoo dubbisee womaa yoo harka isin seenne isinii kennina deeynii nuun jedhe jedheeni godheef irra. Dubbiin yoo isaan godhanii dubbisan dubbiin inumaa dhabanii warruma sanu warruma akkas jedhe sana dubbima sanuu yoo barbaadanii lafaa dhabne jedhan. Asii nu harkaa fudhatamin jedhanii as Ameerikallee nama erganii achi gara biyya Kuweetii sanillee ergan iyyaa. Ka Kuweetii sunillee waa ergee argatanii galfatuu hin dandeenye. Ka Ameerikaa dhufelleen 85,000 isaan kennan san bakka deebiseef akka rabshaan hedduu isaanii hin seene. Isaanii Disembarii 15 Abbichi silaa fudhatu maallaqallee fudhatee seelirra mana kaayatu ha guyyaanni torbaan tokko moo torbaan bultiin 9 10 hafte namni muslima Oromoo hin tahin Sumaalee hin tahin 500,000 masjida sanii ummata san harkaan bahini sheeka fuudhee kenneef. Takbiir! Sheeka fuudhee kenneef. 500,000 haga dhibba takkaa nu bira ka galataniini 600,000 dhibba takkaa duraan 85n kaayanii wama xiqqoo takka qofa malee homaa namni isaan onnee godhatan. Masjidni sun har'a harka deebi'ee Inshaa Allaahu suuta suutaan nama muslimaatiif irraa kafaluuf deema. Mee Ibnu Abbaas kanalle bor in birmanna har'a du'aa in birmanna inshaa Allah. Mee harka ol fuudha. Yaa Rabbi masiida kanarraa deeyni Rabbi nu haa kafalu. Yaa Rabbi si kadhanne masaajida maraayyu ummata islaamaa maraayyu qalbii nuu laaffisi ka dhiiraa laaffisi ka dubartii laaffisi akkuma masjida san bakka takkaa 500,000 namni liqeessifit Abboo masjida kana borii iftaan diq nu godhee deynii tana Rabbi nurraa haa kafalu. Yaa Rabbi nurraa kafal. Yaa Rabbi riskii tee nuu dhiheessi. Yaa Rabbi riskii tan tee nuu roobsi. Yaa Rabbi ta samii jirtu nuu buusi. Yaa Rabbi ta dachii jirtu ol nuu kaleessi. Yaa Rabbi qabaataa keenna harka isaa nuu bal'isi. Bor guyyaa borii nama deynii tana 150 tana guuratee guyyaa lamii keessatti ifirraa kafalu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu sattar. Boordii teennallee Rabbi haa sattaru. Nullee Rabbi haa sattaru. Haawwotallee Rabbi haa sattaru. Rabbi nun qaanyessini inshaa Allahu guyyaan borii guyyaa deynii kafallu walaw bishiqqi tamraa kana matannaa qabadha osoo haga timirallee taatee namni tokko. Namni tokko Yamiin gaaf tokko akki jedhanii gaafa garii gizee ganda keessa deemnee lukkuu jettani lukkullee fuunu eelellee fuunu haxumallee fuunu midhaanillee fuunu horillee fuunu guyyaa akkasii ka ganda kee deemnee waan silaa hawaasni horate mara fuunu gizee akkasiin nu mudatee jedhan gaaf tokko mana dheeraa dubbatanii. Ardha waan akkasii Ibnu Abbaas harkaa qaba obboloowwan. Waan silaa qabnu yoo dhugaan kopheen mana guutte suni ta namni tokkichi yoo diqqaatte 10 qabu suni silaa kophee san magaalarra oolchine namni dhugumaani kiloozita isaa huccuun guute suni huccuu san cinaa gurgurree ka makiinaa ekistiraa qabu gurguree ka waan silaa qabu maraayyuu finnee masjida kanarraa deeynii baafna akka Noorzi Ameerikaa akka warra Torontoo qofaami. Jabaadhaa obbolowan. Jabaadhaa. Abboonni tuni Rabbi umrii isaanii barakaa haa godhuufi dhaloota boriitiif waa dalagan. Dhaloota asitti dhalatamu ka amma miila kana sheeyni warwaatanii jaarmaya itti uuman kanaaf waa barbaadan, bakka itti godhan, naanniga itti godhan, caayaa itti godhan, gaaddisa itti godhan, moonaa Qur'aanaa, haxirii Qur'aanaa godhan, eela madda diinii dunyaa isaanii godhan. Biraa namnuu deema amata 50 hardhaa. Immoo dhaloota kanaaf godhan obboloowwan. Dhaloota kanaaf godhan. Ifii waa tokko hin godhan. Waan miizaana aakiraa keessatti isaanii tahu malee wanni bakka tana keessa isaan galataniin tokko hin jiru. Dalagatanii jiraatan. Kiisha isaanitiin jiraatan, dayfa isaanitiin jiraatan. Ammoo hawaasa Islaamati Rabbiin as nu kaaye, hawaasa kana keessa nu fuudhe jedhanii tattaaffii godhan. Jabaadhaa obboloon. Mana fiitiin hin ijaaran. Masjidumaan ijaaran. Namni wal komata. Namni waan hagana gayu godhanii, namni waan hagana gayu argamsiisanii komii fixatuu qaba sila. Komii fixatuu qaba. Dhiisuu qaba. Dhaloota waan hagana gayu keessattuu Toronto taakkuun takka wanni taakkuu takkaa 100,000 gad hin bitamne dachiin. Bakka akkanatti namaa argamanii godhuuni alhamdulillah. Waan silaa jirru argamni masjida kanaa fixuu qaba. Liqimsuu qaba. Dabruunii qaba. Jabaadhaa homa tokko guyyuu hin haasofu. Fuulduratti haa deemnu. Yoo guyyuu komii mataan, yoo guyyuu dubbi mataan, yoo guyyuu akkasuma jeen gara tokko hin dhayin wallaan. Tokko hin dhayin. Dunuunfadhu waan garii. Aakhiraaf godhaa jechuu kan ifitti him. Gizee ati asii kennitu osoo harka nama asii lallabee sirraan fuudhu san keessan buune harka Rahmaan bira dhayxi sadaqaan tee. Gizee ati niyyatte beeka Rabbiin. Saa ati kennite beeka Rabbiin. Waan ati kennite beeka Rabbiin. Sirraan irdhisu dichaa sii godha malee.